سأويتف ولا لونك لك ومن دمو هبوف مكسيكي كان رفع دمك سأويتف ولا لونك لك ومن دمو هبوف مكسيكي الشما كم جرت جول نجا جرتو ويو مامي warri as jirtanis warri mana keessan teessanis kun qophii afoolaatii qophiin afoolaa torban karaa chaanaalii OBN gaammeetiin isiniif dhiyaata. Afoolli maali ijoollee? Mee namni harka baasee na deebisu. Oduu durii yookaan sheekoo mammaaksa oduu durii jedhee jira sirriidha kabira. Hibboo jedhee jira tapha ijoollee hedduu jira miti. Mee gosoota tapha ijoollee nunatti walariichoo kukuruu tolega taphni ijoollee tokko jimma jimmitee hin jiru jimma jimmitee jijim jedhaka jimma jimmitee waan manaa waan alagalu kan harree nyaatu kan saree nyaatu kan lukkuu nyaatu kan horii nyaatu hanga lukkuun kiyya baargama iyyut yoo dubbatte kana hunda nyaatta seerri isaa maali callisu inni si kofolchiisu jedhee maal jedhee si kofolchiisu jedhee si kofolchiisu yoo kolfite cabeera beeki akkuma ta'e maal jedhee waan ati kolfuu dandeettu akkaataa ati kolfitutti si eega jee dadhabee oguu jedhe jedhe ufuma iyyee san booddee moyattee jechuudha. Tokko jimma jimmiteedha. Kan biraa maali? Yaa kuruphee koo kan jedhu jiru. Yaa kuruphee koo. Eeyyeen kuruphee. Taphatamaa jechuudha akkas illee jira. Kan biraa hoo jira. Tokko maali? Tokkeen tokkittuma. Tokko maali? Lama maali? Tokko maali? Tokkeen tokkittuma. Lama maali? Lamaan mucharee tokkeen tokkittuma. Uf duuba gad deebite. Sadi maali? Sadeen sunsumanii lamaan mucha re'ee tokkeen tokkittuma. Afur maali? Afran mucha saayyaa sadeen sunsumanii lamaan mucha re'ee tokkeen tokkittuma. Laal akkas uf duuba gadi. Shan maali? Shanan quba harkaa afran mucha sa'a sadeen sunsumanii lamaan mucha re'ee tokkeen tokkittuma. Jaha maali? Jaan jabbii qaraxaa shanan afran sadeen lamaan tokkeen tokkittuma. Torba maali? Torban naannoo sabbataa jahan jabbii qaraxaa shanan qubbiin harkaa afran mucha sa'a sadeen sunsumanii lamaan mucha re'ee tokkeen tokkittuma. Sadeen maali? Sadeen dhala leencaa torban naannoo sabbataa jaan jabbii qaraxaa shanan quba harkaa afran mucha sa'a sadeen sunsumanii lamaan mucha re'ee tokkeen tokkittuma. Sagal maali? Salgan yaa'ii booranaa saddeet dhala leencaa torban naannoo sabbataa jaan jabbii qaraxaa shanan quba harkaa afran mucha saayyaa sadeen sunsumanii lamaan mucha re'ee tokkeen tokkittuma. Kudhan maali? Kurnan boolla saddiiqaa. Sagal maali? Salgan yaa'ii booranaa saddeet dhala leencaa torban naannoo sabbataa shanan qubbiin harkaa afran mucha saayyaa sadeen lamaan mucha re'ee tokkeen tokkittuma. Tokkeen tokkittuma kanarraa maal barachaa jirra? Eenyu natti? Tokkeen tokkittuma lakkoofsa barachaa jirra. Lakkoofsa barachaa jirra. Achi keessatti baay'inni maal akka ta'e tokkeen tokkittuma. Takka dura maaltu dursaa? Takka dura argutu dursaa. Yoo argite lakkooftamii maallaqallee eega argite eega qabatte booddee tokko lama sadii jetta miti jettee akkasitti lakkooftamii tokko dura takka dura maaltu dursa? Argatu dursa. Argutu dursa jechuudha. Horiillee yoo argite achi booda lakkoofta miti. Ijoollees horiis waan maallaqas yoo ta'e achi booda takka dura maaltu dursa? Argatu dursa. Takka dura asumaanuu qabadha galgalaatii mee warra gaafadha. Takka dura maaltu dursa koromot? Argatu dursa. Kanaafuu waa argutu dursa jechuudha. Waan san eega argite lakkoofta. Kanaafuu afoolli
lakkoofsa nu barsiisu tokkeen tokkittumaa taakkayyeen illee hin jira. Taakkayyee laamuyyee lamaan kaan cimdii arbaa seelee kontom jaajaa suluxumsi arguun gammadaa goojee gojobbee taaroo mittiriq. Hamilee akkamitti naa kenni ture? Taakkiyyee laamuyyee lamaan kaan cimdii arbaa seelee kontom jaajaa suluxumsi arguun gammadaa asiif achi fiigaa goojee gojobbee taaroo mittiriq. Baay'ee gaariidha. Afoolli lakkoofsaa tokko maalii tokkeen tokkittumaa tapha ijoollee keessaa isa tokko jechuudha. Hanga 10 deemnee miti. 10 maali 10 boolla saddiiqaa sagalmaa salgayyaa'ii booranaa saddeemmaa saddeet dhala leencaa jecha xumurre miti. Tokko lakkoofsa nu barsiisa jenneera. Lama baay'ina waan tokko edaa re'een edaa hoolan edaa re'een mucha lama qabdi. Edaa leenci saddeet dhala jechaa hubataa jechuudha daa'imni. Saddeet dhala leencaa wayita jennu tokko lakkoofsa saddeet lakkoofsa barateera. Lammaffaa maal hubata? Maal hubataa jira? Leenci akka saddeet dhalu leenci dhalaan akka saddeet dhalu leenci haadhoon leencaa takka leenca saddeet akka dhaltu ilmoolee saddeet akka dhaltu hubannaa jechuudha. Kurnan boolla saddiiqaa jenne diidamni hoo namni natti himu jira? Soddomni hoo? Tole anamma immoo achi kaasee aga dhibbaa maal akka jedhamu isinii dabala. Diidamman handaara kuulaa jedhama. Diidamni maali? Diidamman handaara kuulaa. Handaara kuulaa jechuun kuula yoo huccuu yoo dhayan kuula buusu miti. Amma kun kuula amma kun amma kuula jechuudha. Warra uffata aadaa kanarratti argituumi. Handaara kuulaa jedhu kuula buusanii jechuudha. Diidamman handaara kuulaa. Soddom maali? Soddomman seera uumee hambaa jedhama. Maaliif seerri soddaatii seera uumee hambaa jedhama. Seerri uumee hambaa waan akka soddaatii kabaja safuu manguddoonni reefu isin barsiisan kana hunda qabaa jechuudha. Soddomman kan of keessaa qaba. Wal kabajuun hin jira miti. Hangafa kabajuun hin jira miti. Soddomman seera hambaa jedhama jechuudha. Kan namni walii eegu namni tokko dhalate haga gaafa du'ee addunyaa kanarraa deemutti kabaja qaba jechuudha. Yoo dabrellee gaafa du'e sanillee maal qaba? Kabajni isaa maalidha? Hin keefanuu. Isin amma achi hin geenne barachaa jirtu. Ni keefanuu, ni dhiquu, sirna awwaalchaa qaba. Miti? Hanga sanitti kan deemu seera hambaa jedhama. Soddomman seera hambaa jedhama. 40 maali yoo isiniin jedhan? 40 marsaa gadaa jedhama. Gadaa guutuun marsaan gadaa guutuun tokko meeqa isiniin jedhe? 40. Baga 40 abbaa keetii 80 akka si gahee jedhu jennee mireef eeyyeen baga 40 abbaa keetii 80 akaakayyuu keetiitiin si gahee jedhamu kanaaf 40 marsaa gadaa jedhama. 40 barruu ganyaa ni jedhama ammas innumti kun 40 barruu ganyaa. Ganyaa kana keessa harka ganyaa kana keessa ganyaa jedhama kun gamanyaanni jedhama. Shanacha jedhama waliigala kun shanacha jedhama. Shanachi kun barruu ganyaa 40tu jira yoo lakkooftanii iccitii qabaa jechuudha. Sirni gadaa 40 marsaa gadaati. Ganyaan tunis barruu 40 qabdi. 40 barruu ganyaa jedhamellee ni dubbatama. Kuni gamanyaanne jedhama. Kun immoo qubni shanan maqaa qabaa jechuudha tokko tokkoon. Mitiire? Tokko tokkoon maqaa qaba. Na yeroo biraa naa himtanii jechuudha. Kanaafuu 50 maali yoo jedhan 50 walakkaa dhibbaa, 40 marsaa gadaa, 30 seera hambaa, 20 handaara kuulaa, 10 boolla saddiiqaa jecha gaddeem. Amma yoo 10 hin deemtu gara 10 gadi fixxa. Yoo duraa tokkeen deemne miti. Tokkeen tokkittuma jecha 10 irraa gadi 9 8 jecha gaddeem. Amma immoo gara 10 gaddeemtaa jechuudha. 60 maali yoo jedhan immoo 60 ji'a qaraan qarreessaa, 50 walakkaa dhibbaa, 40 marsaa gadaa, 30 seera hambaa, 20 handaara kuulaa, 10 boolla saddiiqa jettaa jechuudha. Qabadhaa laal amma booda qabadhaa sirriitti miidiyaattiin darbaa wanni kun barreeffachuu illee dandeessu jechuudha. Hayyoonni ni beeku gaafadhaa rakkoon hin jiru. 70 maali yoo jedhan 70 dhaaba manaa. 70 dhaaba manaa. Girgiddaa beektu gidaara manaa.
inni 70 jedhama mana guddaa duraanii galma jechuudha. Galma faa jechuudha. 70 maali? 70 dhaaba manaa, 60 ji'a qaraan qarreessaa, 50 walakkaa dhibbaa, 40 marsaa gadaa, 30 seera ambaa, 20 handaara kuulaa, 10 boolla saddiiqaa jettu jechuudha. 80 maali yoo isiniin jedhan immoo 80 damee qilxuu, 70 dhaaba manaa, 60 ji'a qaraan qarreessaa, 50 walakkaa dhibbaa, 40 marsaa gadaa jecha gadi dhufta ga 10. 90 maali yoo jedhan 90 gama gaangoo, gama beektu miti, gama beektu gaammee yookaan ka fardaa irra gajjigaa miti, ka gaangee xiqqoon dhadhaabata. 90 maali? 90 gama gaangoo, 80 damee qilxuu, qilxuun immoo odaa fakkaata. Baay'ee akkas hiddi isaa lafa keessa saaree dameen isaa immoo gubbarratti saaree maal ta'a? Gaaddisa ta'ee odaa fakkaata. Qilxuun adda odaa fakkaatti. Mitiire qilxuu beektu mee bal'aa gaaddisni isaa, horiinis jala ciisaa mitiire. Kanaafuu qilxuun waan damee fakkaatu wayiiti. Dhibbi maali? Dhibba ija gingilchaa, dhibba garaa wayyaa jedhama jechuudha. Akkasitti lakkoofsa Oromoon seera ittiin lakkaa'u ijoollee isaa ittiin barsiisuu qaba jechuudha. Afoola lakkoofsaa torbee kanaa kanumaan xumurre. Torban bakkuma kanatti iddoma kanatti ijoollee kana wajjin isii wajjin afoola biraatti walitti deebina. Hammasitti nagatti jedhaanii bakkuma teettani. Lakkaawameen dhumuu hibbuuf makmaksike kan rafadan maksa wayituuf walalawke. Lakkaawameen dhumuu hibbuuf makmaksike galma